Abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. ክርስቶስ ተንሥአ ሙታን ክርስቶስ ዱዓ ካኤ በአብይ ኃይል ወስልጣን አንጎፍ ሁምና ጭመታ ሄዳን
asaroo لسيطان سيطانا هيده أغازو لأدام أداميس هيك مزس كون فسها وسلام كان عمبود نغاف غمچون نوف علمونا ماف تاي ماتي واقعيو كان واقعيو جالتان كان واقعيو نس سنجالت بغا أيانا دعاء كأمسا غفتا يسوس كريستوسن سنغاي أكما فدي واقعيو هرداس كاليسا بوتيكي نوجين تاي كانو برسيسا توري واقعيون هرداس نو برسيسا واقعيون أبان كينيا واقعيون أمان كينيا واقعيون فايسان كينيا جدو كيننا ترغمي سغاليسا جرين نسان سغاليسا لبو برابرانو كينو سان أكانو برسيسو فدي واقعيو نفاتاو kadhannaan haadha kennaa qulqulleettii dubroo maariyaam gidduu kennatti haa argamu har'a mata duree barumsaa kennaa goonee kan barannu faaruu daawit boqonnaa 38 lakkoofsa 10 gubbatti kan barreeffame ammas abdiin koo eenyudha kan jedhu ta'a kaayoon barumsa kanaa inni guddaa waa'ee abdii ilaalchisuudhaaf hubannaa akka qabaannu beekumsa fawdon ta'in barumsa kanaadhaan hojii irratti akka oolchuu dandeenyu argina jechuudha saba waaqayyo akkuma beennu abbaan keenya qulqulluun daawit kakuusa dura keessatti abbootii waaqayyoon warra filate keessaa isa tokkodha kennaa torba waaqayyoon kan isaa kenne keessumatti yeroo amma keessa jirru kana kakuu haaraa bal'inaan raajiidhaan barumsaadhaan faaruudhaan kan dubbatan keessaa inni tokko qulqulluu daawit qulqulluun daawit waa'ee dhaloota gooftaa Yesuus Kiristoos dubbateera qulqulluun daawit waa'ee du'aa gooftaa Yesuus Kiristoos dubbateera qulqulluun daawit waa'ee du'aa ka'umsaa gooftaa Yesuus Kiristoos dubbateera barsiiseera qulqulluun daawit waa'ee ol ba'uu gooftaa Yesuus Kiristoos eegi du'aan ka'een booda akka samitti ol ba'u dubbateera waggaa 700 dura jechuudha odoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hin dhalanne qulqulluun daawit deebi'ee akka dhufu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waggaa 700dhaan dura odoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hin dhalanne du'aa mo'atee ka'ee ol ba'ee deebi'ee addunyaa kana dabarsuuf akka dhufu kan dubbate luba raajii guddaa ta'edha qulqulluun daawit qulqulluun daawit kana qofaa miti barumsa adda addaa ta'e nu barsiiseera barumsoota kana keessaa barumsi inni nu barsiise inni cimaa tokko waa'ee abdiiti qulqulluun daawit jiruu isaa irraa ka'ee kaleessa maal keessa akka ture hardhas maal keessa akka jiru booris nama waan ta'eef maal ta'uu akka danda'u tilmaamee barumsa nu barsiise keessa inni tokko waa'ee abdiiti of gaafate barumsa kana ofuma yeroo faarfatu ta'ee gaafidhaan of gaafate ammas amma kana amma hoo abdiin koo eenyudha jedhee of gaafate saba waaqayyo gaafin kun hardha nu hundumti kenna gaafii of gaafachuu qabnudha abdiin keenya eenyudha namoonni amma addunyaa kanarra jirru kan qabeenya qabnu kan beekumsa qabnu kan aangoo qabnu kan qabeenya hin qabne kan beekumsa hin qabne kan aangoo hin qabne kan nagaa hin qabne kan dhukkuba keessa jirru kan dhukkubaan bilisa taane hundumti kenna gaafii of gaafachuu qabnu kanadha qulqulluun daawit kan nutti hime of gaafatee jalqabe abdiin koo ammas jedhe ammas jechuu kaleessa mul'isa kan darbe yeroo darbe keessa eenyu akka abdii gochaa ture abdiin isaa eenyu akka ta'e mul'isa hardhas gaafii kana of gaafata kan dabreera kan dhufuun beekamu hardha gubbataa'ee garuu qulqulluun daawit gaafii cimaa ta'e of gaafateera abdiin koo eenyudha jedha deebii ofii deebiseera deebisaa odoo laalin duraan abdii jechuun maal jechuudha kan jedhu gabaabumaan laaluun barbaachisaadha saba waaqayyo maal jechuudha abdiin keessumatti nu manni waaqayyo nu maqaa sillaaseedhaan maqaa abbaadhaan maqaa ilmaadhaan maqaa hafuura qulqulluudhaan manni cuuphamne nu hordoftoonni Kiristoos abdii jechuun maal nuuf maal jechuudha kan jedhu gabaabumaan laaluun barbaachisaadha inni tokkoffaa
kiristaanotaaf abdii jechuun utubaa kiristaanii tokko irratti hundeeffame irratti ijaaramuu qabu jechuudha. Kiristaanni tokko abdii irratti hin ijaaramne kiristaana ta'uusaa gaafii keessaa gala jechuudha. Kanaaf abbaan keenya qulqulluun Phaawulos ergaa isaa karaa saba Qorontoos isa jalqaba boqonnaa 13 lakkoofsa 13 gubbaatti kiristaanonni utuboota bebbeekamaa guguddataan irratti ijaaramuu irratti hundaa'uu qaban kaaseera. Amantaa, abdii, jaalalli kun sadeen cimanii jiraatu. Amma dhumatti jiraatu. Utubaan kun sadeen utubaa cimaa ta'edha kan kiristaanonni irratti ijaaramuu qaban. Kana keessaa tokko abdii jedhee kaase. Tokko cabnaan hin ta'u. Sadeenu gargar hin baanu. Sadeenu gargar hin baanu. Namni tokko amantaa qabaatee yoo abdii hin qabaanne jaalala qabaachuu hin danda'u. Kanaafu abdiin kiristaana tokkoof utubaadha jechuudha. Mani tokko yoo ijaaramu, utubaa cimaa ta'e irratti yoo hin ijaaramne mani sun diigamuu isaan hin oolu. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maal irratti ijaaramuu akka qabnu wangeelaa isaadhaan nu barsiiseera. Wangeelaa Maatiyos boqonnaa 7 lakkoofsa 22 irraa jalqabnee yoo dubbisne sagalee koo dhaga'ee hojiirra kan oolchu kana fakkaatan hin jedheera. Bokkaanis roobe, lolaanis lola'e, bubbeenis yookaanis qilleensis bakka adda addaadhaan bubba'uu danda'a. Bubbeenis dhufuu danda'a. Mana sana garuu kuffisuu hin danda'u. Maaliif utubaa cimaa ta'e irratti ijaarameera jechuudha. Utubaan sun inni kan cimaa ta'e irratti ijaarame tokko abdiidha. Sababa Waaqayyo utubaan cimaa ta'e irratti ijaarame tokko abdiidha. Kanaafuu abdiin maalidha yoo jenne utubaa ilmoon namaa kiristaanonni irratti ijaaramuu qabanidha. Yoo utubaa kana irratti hin ijaaramne, yoo utubaa kana irratti ijaaramuu hin dandeenye, hundeen keenya utubaa kana waan taane jiguun hin oolu jechuudha. Isa lammaffaa kaaseera. Sagalee koo dhaga'ee hojiirra kan oolchine immoo kana fakkaata. Bokkaan roobe, lolaanis lola'e, bubbeenis bubbisee, manni sun kufee jedha. Kufaatiin isaas cimaa ture. Manni sun kufuun isaan oolu saba Waaqayyo. Yoo maal dhabe, yoo utubaa cimaa ta'ee dhabe. Utubaan cimaan inni tokkoffaa sun abdiidha. Inni lammaffaa abdii jechuun boori dhiyeessee kan agarsiisu jechuudha. Boor abdiidhaan ala laaluu hin dandeenyu. Keessumatti kiristaanonni addunyaa kanarra jirru boor kan jennu waggoota lakkoofamne yoom akka dhufu hin beeknu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Yoom akka addunyaan kun dabru hin beeknu garuu boor jennee dubbanna. Keenna hardhaadha. Akkuma qulqulluun Phaawulos nutti hime guyyaan fayyina hardhaadha. Keenni guyyaan hardhaadha. Garuu boori abdiidhaan arguu dandeenya. Abdiin boor nu agarsiisa. Abdiin akka boor jiraannu waa'ee boor argannu hundumaa nu agarsiisa. Akkas jedha abbaan keenya qulqulluun Phexros ergaa isaa jalqabaa boqonnaa 1 lakkoofsa 13 gubbaatti kanaafuu mudhii yaada keessanii jabeeffadhaa nuun jedha. Mudhii yaada keessanii jabeeffadhaa. Yeroo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos mul'atu dhufu sana kennaa inni isanii kennu sana abdii kuradhaa nuun jedha. Yeroo dhufu kennaa nuu kennutu jira. Kana maalin argina? Abdiidhaan argina. Kennaa inni isanii kenna sun abdii godhadhaa nuun jedha. Dhuguma mudhii yaada kennaa yoo jabeeffanne, yoo jiruu kennaa qalbii kennaa jijjiirannee jiraachuu dandeenye saba Waaqayyo. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo dhufu kennaa inni nuu kennu abdii godhachaa jiraanna. Kennaa inni nuu kennu ni beenna. Kennaa guddaadha. Kennaa bara baraati. Kanaafuu abdii jechuun boor kan agarsiisu jechuudha. Jiruu dhufu kan agarsiisu jechuudha saba Waaqayyo. Hiikaan abdii jechuun inni lammaffaa kanaadha. Abdii jechuun gammachuu hafuuraa, bu'uura gammachuu hafuuraa hundumaati. Namni tokko fooniidhaan gammaduu danda'a. Nyaatee gammaduu danda'a. Dhugee gammaduu danda'a. Macha'ee gammaduu danda'a. Cubbuu hojjatee gammaduu danda'a. Yakka raawwatee gammaduu danda'a. Gammachuun kun gammachuu fooniiti. Gammachuun kun gammachuu fooniiti. Gammachuun hafuuraa immoo jira. Gammachuun hafuuraa bu'uurri isaa abdiidha. Akkuma reefuu kaasne boor yaadachaa gammanna. Mootummaa Waaqayyoo yaada gammanna. Kennaa Waaqayyoo yaadannaa gammanna. Sun abdii godhachaa gammanna saba Waaqayyoo. Gammachuun foonii ganama arginee galgala hin jiru. Gammachuun foonii
sa'aatii tokkoon booda sa'aatii salamaan booda hin bada gammachuun abdii irratti argannu abdii bu'uura goonee gammachuu argannu gammachuu hafuuraati kanaaf abbaan keenya qulqulluun Phaawulos ergaasaa karaa saba Roomee boqonnaa 12 lakkoofsa 12 yaada isa guddaa ta'e ummata Roomeef dabarse kanuufis ta'u gorsa isa guddaa jennee mana amantaatti kan fudhannu gorsa guddaa akkas nuun jedhe abdiidhaan gammadaa nuun jedhe namni tokko yoo abdiidhaan hin gammanne nyaataaf dhugaatii jiru addunyaa kanaadhaan qofa barumsaadhaan nyaachuudhaan angoodhaan yoo gammade gammachuun kun gammachuu bara bara ta'uu hin danda'u abdiidhaan gammadaa rakkinaan obsaa nuun jedha namni tokko yoo abdiin gammade rakkinaan obsuun isaan oolu yoo foon hin gammade rakkina obsuu hin danda'u yoo jiru addunyaa kanaadhaan qofa gammadu ta'e rakkinaan obsuu hin danda'u yoo dhuguma abdiidhaan gammade garuu rakkinaan obsuu danda'a rakkinaan obsaa waaqayyoo kadhadhaa jedha waaqayyoo kadhachuu waaqayyoo cimnee isa dura dhaabachuu kennaa waaqayyoon nuu kennu kadhannaan argachuudhaaf saba waaqayyoo inni guddaa kan nu barbaachisu abdiidha kanaafu abdii jechuun bu'uura gammachuu hafuuraa kan jedhu qaba inni hafuuraffaa abdii jechuun maal jechuudha hojjenna abdii jechuun amantaaf jaalala kan walitti fidu jechuudha amantaan jira jaalalli jira abbaan keenya qulqulluun Phaawulos ergaasaa karaa saba Ibrootaa boqonnaa 11 lakkoofsa 1 hubata akkas jedha amantaan waan abdii goonu kanu raggaasisuudha kanu mirkaneessuudha sunittuu nu mirkaneessaa jedha maal amantaan maal ka goonu abdii ka goonu reefuu qulqulluun Phaawulos kaaseera abdiin waaqayyoo irratti amantaan waaqayyoodhaan jaalalli garuu isuma waaqayyoodhaan namni tokko amane isa amane irraa kan argatu abdiidhaan kanaafu abdiin jaalal kan jennu waaqayyoodha akkuma abbaan keenya Yohaannis ergaa isaa isa jalqaba boqonnaa 4 lakkoofsa 18 gubbaatti waaqayyoon jaalalaadha akkuma nuun jedhe waaqayyoon jaalalaadha akka nuun jedhe jaalalli isumaadha abdiin keenya isa irratti amantaan keenya isaan amanna garuu amannee isa argachuudhaaf kan walitti nu fidu maalidha abdiidha eenyudha abdiin amantaaf jaalala kan walitti qabu jechuudha saba waaqayyo gabaabumaan yoo kana hiikne qulqulluun Daawit ammas jedhee kaase yeroo mul'isee kaase ammas abdiin koo eenyudha jedhee kaase gaafii of gaafate gaafiin kun iccitii guddaa of keessa qaba keessumatti yeroo rakkinaa keessumatti yeroo dhiphinaa keessumatti yeroo barbaannu keessumatti yeroo guyyaan dukkanaa'u keessumatti yeroo waaqayyoorraa barbaannu deebinee ka of gaafachuu qabnudha mee of gaafannaa mee luboota of gaafadhaa har'a abdiin keessan eenyudha mee lallabdoonni of gaafadhaa abdiin keessan eenyudha mee namoonni taayitaa aangoo qabdan of gaafadhaa abdiin keessan eenyudha har'a mee hundumti keenya of gaafannu kan fagoo jirru kan dhihoo jirru kan dhukkubne kan dhukkubaan ala jirru kan qabeenya qabnu kan qabeenya hin qabne kan baranne kan hin baranne hundumti keenya gaafii kana manuma keenya keessatti inni of gaafannu mee abdiin keenya eenyudha saba waaqayyo ilma nama yookaan ilmoo nama qofa miti waaqayyo kan abdatu uumaan hunduma uumamni addunyaa kanaa hunduma abdii kan godhanu isaan kan lubbuu qabu uumama ta'ee kan lubbuu qabu hunduma abdiin isaa waaqayyoodha isa waaqayyoo abdii godhatu akkas jedha qulqulluun Daawit faaruusaa boqonnaa 445 lakkoofsa 15 gubbaatti akkas jedha ayna kullu nafs yisafoo keaka iji nama hunduma si abdii godhata iji hunduma jedha iji allaattii fi simpirroo samii gubbaa eenyu abdii godhatu iji bineensota bosona keessa fi bineensota mana keessa jiran eenyu abdii godhatu iji qurxummii fi jiraattonni galaana keessa eenyu abdii godhatu iji ilmoo namas eenyu abdii godhata kanaadha qulqulluun Daawit iji hunduma si abdii godhata
Aatimmoo waan barbaadan, waan nyaachuu barbaadan, waan dhuguu barbaadan hundumaa sitti warraa kennaa jedhe. Atin kennitaaf warri abdii godhatu. Saba Waaqayyoo kan abdiin godhanne hin jiru. Uumama ta'e kan lubbuu qabu. Biqiltoonni Waaqayyoo abdii godhatu. Melaala hafuura nu baasun warratti fudhata. Hafuura warri baasan nutti fudhata. Kun jechuun maal jechuudha? Biqiltoonni odoo nafiin Waaqayyoo abdii godhatu. Iji warraa Waaqayyoo barbaada. Yoo Waaqayyoon ija warraarraa kaase biqiltoonni hin goggogu, hin badu. Gaaf biqiltoonni goggogu immoo nulleen hin goggogu. Walumaan banna saba Waaqayyoo. Kanaafu iji hundumaa eenyu abdii godhata? Waaqayyoo abdii godhata. Ijni Waaqayyoo abdiin godhanne tokko hin jiru. Mee fakkii Sillaasee ilaallu. Yoo fakkii Sillaasee ilaallu Kirubeel kan jennu fakkii Sillaasee jara jiru. Tokko fuulli isaa fuula loonii fool sa'aa fakkaata. Tokko fuulli isaa fuula leenca fakkaata. Tokko fuulli isaa fuula joobiraa kan barrisu fakkaata. Tokko fuulli isaa inni afuraffaan immoo fuulli isaa kan nama fakkaata. Kun hundumti maal nu garsiisa? Waaqayyoon tiksee hundumaa akkan ta'e. Fuulli inni joobiraa barrisu fakkaatu sana Waaqayyoon allaatti fi simpirroo samiirraa ergamtoota isaadhaan akka eegu nu garsiisa. Iji warras waan Waaqayyoo abdatuudhaaf. Fuulli qeerramsaa fuulli leenca fakkaatu sana Waaqayyoon bineensota bosona keessa jiran hunduma kan bineensa ta'an hunduma ergamtoota isaadhaan harkaa eegu nu garsiisa. Fuulli joobiraa isa barrisu sana maal fakkaata? Allaatti samiirraa. Fuulli sa'a kan looni sana maal fakkaata? Waaqayyoon ergamtoota isaadhaan bineensota mana hundumaa kan nyaannu bineensota dhugnu hundumaa akka inni nu eegu ergamtoota isaadhaan nu garsiisa. Fuulli kan nama fakkaatu sana Waaqayyoon ergamtoota isaadhaan nama akka tiksu akka eegu nu garsiisa. Kanaafu maal jechuudha? Hundumti Waaqayyoo abdatu jechuudha. Iji hundumaa si abdii godhata kan jedhe kanaadha. Kan lubbuu qabu ta'e kan Waaqayyoon abdanne tokko hin jiru. Iji hundumaa isuma laala. Iji hundumaa isuma laala. Isuma abdii godhata. Kanaafu qulqulluun Daawit ammas abdiin koo eenyudha jedhu karaa namaa dhufa jechuudha. Amma waa'ee abdii keenya nu ilmoon nama waa'ee abdii yoo kaasnu mee waa'ee qulqulluun Daawit kaasne kaasnu amma jedhe maal nu garsiisa? Inni tokkoffaa maal nu garsiisa? Abdiin yeroodhaan akka hin daangeffamne. Yeroon abdiin daangessu jechuudha. Yeroon abdiin daangessu kaleessa Waaqayyoo abbootiin keenya waaqessaa turan. Kaleessa Waaqayyoo raajonni waaqessaa turan. Kaleessa Waaqayyoon duukaa bu'oonni isa waaqessaa turan. Kaleessa Waaqayyoon abbootiin keenya kaleessa jiran beektonni kan isa waaqessaa turan. Nus ka isa waamnu isumaadha. Kanaafu abdii jechuun yeroodhaan hin daangeffamu. Kaleessa malee hardhaan ta'u hin jennu. Hardha malee boor hin ta'u hin jennu. Waa'ee adda addaa guyyaan itti darbuu danda'a. Nyaata tokko fuunee ayee guyyaan kun darbeera jechuu dandeenya. Dhugaatii tokko fuunee kun guyyaan itti darbeera jechuu dandeenya. Waaqayyoo abdii gochuun garuu yeroon ittiin darbu jechuudha. Kanaaf ammas jenna. Kanaaf yeroodhaan hin daangeffamu. Ammas yeroo daa'imummaa yeroo ijoollummaa isaa abdii godhachaa turre dhugumaadha. Amma yeroo dargaggummaas isaa abdii godhanna dhugumaadha. Booris yeroo dullummaa abdiin kennaa isanumaadha. Yeroodhaan hin daangeffamu Waaqayyoon. Kanaaf qulqulluun Daawit faaruusaa 71 lakkoofsa 14 gubbaatti maal jedhe? Yeroo hundumaa si abdii godhadha jedhe. Yeroo hundumaa yeroo daa'imummaa yeroo dargaggummaa yeroo shamarrummaa yeroo dullummaa yeroo hundumaa siuma abdii godhadha. Saba Waaqayyoo yeroo hundumaa isuma abdii godhachuu qabna. Yeroo hundumaa jechuudha. Yeroodhaan hin daangessinu. Namoonni tokko Waaqayyoon kaleessa jiru har'a jira jedhu jira isumaadha. Mee Waaqayyoon abbootii keenya wajjin jiru jira jira isumaadha. Yoo kadhannaan keenya sirrii ta'e yoo akkuma abbootii keenya dhaabachaa jiran jiruun keenya jiru abbootii keenya wajjin wal fakkaate saba Waaqayyoo
abdiin keenya isa ta'uusaaf yeroodhaan daangessuu hin dandeenyu. Fakkeenyaafuu fakkeenya kaasuu qabna. Akkas jedha qulqulluun Daawit faaruusaa 67 gubbaatti Itoophiyaa taabats deewihaa habe እግዚአብሔር jedha. Itoophiyaan harka ishee karaa Waaqayyoo ni dhaqqabsiti. Ni diriirsiti miti. Ni dhaqqabsiti jedha. Har'a kadhannaan biyya kanaan dhaqqabne yoo jenne Waaqayyoo kadhanna kana fudhatuun miti kan jijjiirame. Kadhanna kennatu jijjiirame. Jiruu kennatu jijjiirame. Abdii isa gochuu dhiisne yoo sanaan ta'e garuu harki kenna akka abbootii kenna yoo dhaabanne. Qulqullinnaadhaan akka abbootii kenna yoo kadhanne. Abdii warri isaa godhaa turan nus isa abdii godhanne. Harki kenna sarda Waaqayyoo bira dhaqqabuun isaan oolu. Ni hin jijjiiramu. Ni hin jijjiiramu. Ati garuu siidhaa ati hin jijjiiramtu. Umriin kan kee lakkaamu. Samiif lafi kun hundumaa ni dabruu jedhe qulqulluun Daawit. Ati garuu si'umaadhaan jijjiiramtu. Waaqayyoon hin jijjiiramu. Isumaadha. Samiif lafi kun jijjiiramuu danda'a. Inni garuu isumaadha. Kanaafuu abdii yoo jennu yeroodhaan hin daangeffamu. Amma yoo jennu kaleessadha. Amma yoo jennu booriidha. Amma yoo jennu bara baraadha. Maaliif? Waaqayyoo abdii godhachuun yeroon ittiin darbu. Yeroon ittiin darbu. Kan yeroon itti darbu itti abdannee yeroon kan itti darbe waa'ee baay'eetu jira. Humna keenyadhaan namoonni abdachaa turre akka Gooliyaad yeroon itti darbee humni keenya kan butute jira. Beekumsa keenyadhaan abdannee beekumsi keenya yeroon kan itti darbe jira. Humnaadhaan beekumsa namoonni qabeenyadhaan abdachaa turre mee kan qabeenyi keenya dhabame hin jiru. Yeroodhaan daangeffama yoo qabeenyadhaan abdii goone. Yoo qabeenyadhaan abdii goone yeroodhaan daangeffamuun isaan oola. Yeroodhaan daangeffamuun isaan oola. Angoodhaan bilaala namoota angoodhaan abdachaa turan. Hardhas kaleessas namoonni angoodhaan darbata. Boor hin jiru angoorra. Hin jiran. Hin jiran. Waaqayyoodhaan abdachuun garuu yeroon barbaachisu. Yeroo hundumaa expire date kan jedhu hin jiru. Waaqayyoodhaan abdachuu keessa saba Waaqayyoo. Kanaafuu ammas jedhu qulqulluun Daawit. Jiruu yeroo kaasuun isaa nu garsiisa jechuudha. Kaasuusa yeroodhaan mee abbaa keenya Eelsaa fuudhaa kitaaba yookaan matsaafaa moototaa isa lammaffaa boqonnaa 2 gubbaatti kan barreeffame deemanii Eeliyaasiif Eelsaan galaana Yordaanos Eeliyaas Waaqayyoo kadhatee gargar baasee taakkanii darbani karaa Gelgilaa achitti Waaqayyoon Eelsaa Eeliyaas bakka tokkotti bara jiranitti Eeliyaas ol fudhate Waaqayyoon Eelsaan hafe deebi'ee dhufu galaanni Yordaanos cufameera. Akkas jedhee kadhate Eelsaan yaa Waaqa Eeliyaas eessa jirta ree jedhe. Kan reefuu Eeliyaas dhageettee galaana kana gargar baaste si'umaadha na wajjin jirta. Akkasii miti saba Waaqayyoo. Kana bira Waaqni Eeliyaas wajjin ture Eelsaa wajjin jira. Waaqni Musee wajjin ture Iyyaasuu wajjinis akkasuma ture. Inni hin jijjiiramu yoo kadhannaan kenna tokko ta'e. Yeroodhaan daangeffamu isa abdachuun Museen kadhannaadhaan galaanaa Eertiraa galaanaa Sadiima gargar baaseera. Akka Musee wajjin ture si wajjin tura jedheen ture Iyyaasuudhaan kitaaba matsaafaa Iyyaasuu boqonnaa 1 lakkoofsa 7 gubbaatti Iyyaasuunis kadhannaadhaan galaanaa Yordaanos gargar baaseera. Kanaafuu saba Waaqayyoo abdachuun yeroodhaan hin daangeffamu. Inni lammaffaa amma kan jedhu yeroo qofaa miti bakkaaf akkaataa jireenya keenyaa mul'isa. Ammas abdiin keenya eenyudha? Akkaataa jireenya keenyaa namoonni kaleessa nagaa qabnu har'a nagaa dhabne abdiin keenya eenyudha? Laala akkaataa jireenya keenyaa namoonni kaleessa nagaa qabnu har'a nagaa dhabne namoonni kaleessa dhibeen ala taane har'a dhibeen nu qabate namoonni kaleessa fayyaa qabnu har'a fayyaa dhabne namoonni kale gammachuu qabnu warra gammachuu dhabne namoonni kale qabeenya qabnu yoo qabeenya dhabne namoonni kale sangoo qabnu har'a hongaa dhabne abdiin keenya eenyudha? Amma jechuun akkaataa jireenya keenyaati. Namoonni kale angoo hin qabne har'a angoorra korre namoonni kale qabeenya hin qabne har'a kan qabeenya horanne namoonni kaleessa fayyaa hin qabne har'a kan Waaqayyoon nu fayyise namoonni kaleessa humna hin qabne har'a Waaqayyoon humna ittiin hojjannu ittiin tajaajilu kan nuu kenne abdiin keenya eenyudha? Amma kan jedhe qulqulluun Daawit ammas kan jedhe yeroo qofaa miti akkaataa jireenya keenyaati.
akkaataa jireenya keenna mul'isa ammas eenyudha abdiin keenya saba waaqayyo dhuguma ammas abdiin keenya eenyudha akkaataa jireenya mee dargaggoota sadeen san kaasaa akkaataa jireenya warra daa'imummaa yeroodhaan yeroo bartoota turan Yerusaalem Yihudaarraat magaalaa Beetlehem irratti boojaamanii karaa Naabukadnezar kan fudhataman kan Baabiloon seenan mee warra yaadadhaa saba waaqayyo seenan boojaamanii seenan Beetlehem keessatti waaqayyo waaqessina amma Baabiloon jirraa isaan dhiisna hin jenne namoonni bakki warra jijjiiree jira bakka gaarii yeroo teennu isa abdii godhanna yoo bakki jijjiiramu nutis kan jijjiiramnu jiru akkaataa jireenya warra kana ilaala bartoota turan yeroo bartoota turanis abdiin warra waaqayyoodha barumsa irraa eebbifamanii yeroo hojiirratti bobba'anis abdiin warra waaqayyoodha bulchoota godinaa ta'ani bulchoota gandaa bulchoota aanaa aangoo guguddatoo irraa kenname hay angooranneera amma kanaan booda abdiin keenya waaqayyoo mitiin barbaannu hin jenne waaqa ormaa isaa diida dura gubbatti hojjetame kana kan fakkii Naabukadnezar hojjetame kana isaaf sagaduu qabna hin jenne namnoonni tokko tokko yoo aangoo qabaatan fannoo gooftaa Yesuus Kiristoos dhungachuudhaaf mana waaqayyoo deemuudhaaf kan qaanaanu jiru laala dargaggoonni kun sadeen garuu aangoo waaqayyoon irraa kenne aangoo lafa Baabiloon itti argatan sana qabatanii ay aangoo qabna waaqa ormaa kanaaf sagaduu qabna mooticha kana gammachiisuu qabna hin jenne maaliif akkaataan jiru irra jijjiirames waaqayyo irratti abdii gochuun irra hin jijjiiramu yeroo akkaataan jiruu keenya jijjiiramus abdii waaqayyo irratti qabnu jijjiiramuu hin qabnu kanaaf saba waaqayyo kan dhukkubne yoo dhukkuba fayyin abdiin keenya akka hin jijjiiramne kan aangoo qabnu yeroo aangoo irraa korru aangoo irraa buunus abdiin keenya akka hin jijjiiramne kan beekumsa qabnu yeroo beekumsaan duras beekumsa argannes kan qabeenya qabnu qabeenya qabuu keennan duraanis eegi qabeenya argannes yoo qabeenya sanas deebine dhabnes isa abdachuun keenya jijjiiramuu hin qabu ammoo abdiin keenya eenyudha yoo jennee of gaafanne akka qulqulluu Daawit amma hoo abdiin koo eenyudha jedhe laalaa kaleessa hoolaatissaa ture qulqulluun Daawit kaleessa abbaan isaa isa raanfatee ture qulqulluu Daawit kaleessa Gooliyaad wajjin akka loltu tokko ta'ee kan lolaa turedha qulqulluun Daawit har'a garuu mootiidha mata Israa'el bulcha bakka guddaa jira bakka guddaa sona ta'ee ammas jedhe of gaafate kaleessa yeroo waliyyetiisu abdii kan godhadhe waaqayyoon amma abdiin koo isaa miti of gaafate yeroo Gooliyaad wajjin kalee wal farmu kan cina koo dhaabate amma immoo mootirraa wajiru abdiin koo isaa miti yeroo abbaan koo kaleessa narraanfate sana kan narraanfanne aangoo kanaaf kana dhaqqabse isaa miti har'aoo abdiin koo eenyudha jedhe of gaafate of gaafannu hundumti keenya ammas jechuun akkaataa jireenya keenya nu gaafata akkaataa jireenya keenya keessatti waaqayyoo abdii gochaa jirra saba waaqayyoo kanaaf qulqulluun Daawit akkas jedha Faaruusaa boqonnaa 62 lakkoofsa 7 gubbaatti qorichi koo kabajni koo waaqayyoo biraatis jedha laala qorichi kabajni waaqayyoo biraaf kanaafu yeroo hundumaa waaqayyoo abdii godhadhu jedha saba waaqayyoo yeroo hundumaa waaqayyoo abdii godhadhu dhuma gubbaatti yoo laallu maal jennee laalla nu kiristaanoti waa'ee abdii yoo kaasnu waa'ee sadii sirriitti hubachuu qabna inni tokkoffaa akka namoota abdii hin qabne of laaluu hin qabnu nu warra abdii qabnuudha keessumatti gooftaa Yesuus Kiristoosin amanneera hordoftoota amantaa kiristaanotaa jenneera kiristaanummaa jechuun waan akkana salphaa miti dhugaa bara keessatti hin jijjiiramneedha kanaafuu abdii qabna jechuudha kana beekuu qabna waa'ee abdii irratti kaasnu ammas senne of gaafannu amma baratti jechuu qabna nu ummata abdii qabuudha nu warra akka abdii qabuun miti abdii qabna abdii baay'ee qabna abdii du'aa ka'umsaa qabna abdii lubbu bara qabna kadhannaa keenya yeroo hundumaa irratti maal jenna ወንሰፎ ትንሣኤ ሙታን ወህይወት ዘይመጽእ ለዓለም ዓለም ጀና ዱዓ ካውምሳ ኒያመና ኒያብዳና ኒቤክና ጅሩ ኢሳዱፉስ
jiru barabaras kun abdii keenyadha akka ummata abdii hin qabne hin taanu du'aa ka'umsa abdii qabna inni gooftaan keenya du'aa mootee ka'eera nunis ni kaana kun abdii keenyadha lubbuu barabara qabna duune tortorree hin hafnu nu cubbuu malee du'aan sodaannu cubbuu sodaachuu qabna du'aan sodaannu maaliif abdii qabna ree nu biyya qabna bara biyya boor keessaan godaanne biyya boor seennee hin baane biyya boor ifeen ittiin banne yeroo hundumaa ibsee qabdu biyya sana kan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nu qopheesse qabna kanaafu yeroo hundumaa akka ummata abdiin qabne hin taanu abdii guddaa qabna abdii du'aa ka'umsaa qabna abdii lubbuu barabara qabna kana sirritti beekuu qabna qulqulluun Phaawulos akkas jedha ergaa isaa karaa saba Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 5 gubbaatti nuyi hafuuraaf amantaadhaan qulqullinnaan abdii eegannu qabnaa jedha laala nuyi hafuuraaf amantaadhaan qulqullinnaadhaan abdii eegannu qabna suni abdii eegannu qabna jiruun keenya asumatti jalqabee asumatti kan dhumatu miti kan dhaallus lafa biyya mootummaa addunyaa kanaa miti qulqullinaadhaan kan abdii godhannu qabnaa jedha akkas jedha ammas qulqulluun Phaawulos ergaa isaa karaa saba Tasalonqee isa jalqabaa boqonnaa 4 lakkoofsa 13 gubbaatti obboleeyyan koo isaan akka warra abdiin qabnetti hin gaddinaa jedha yeroo hundumaa nami gadduun isa dirqamaadha garuu akka nama abdiin qabnetti hin gaddinaa yeroo boonnu yeroo rakkinni nu qunnaamu yeroo argannee dhabnu yeroo gidirii guddaan irratti dhaqqabu yeroo waa'ee humna keennan oolan irratti dhaqqabu gadduun naafu garuu akka namoota abdiin qabne hin gaddinu jedha abdii qabnaan wani dhukkuba cima keessa taane boorlaalla hin kaana kan jedhu abdii godhanna saba Waaqayyo kanaafu qulqulluun Phaawulos akka nu gorse akka ummata abdii hin qabiin hin ta'inaa isaan ummata abdii qaban maalidha abdiin keenya jedhu qulqulluun Phexros deebii nu deebisa qulqulluun Yohaannis abdiin keenya maal akka ta'e deebii nu deebisu ergaa Yohaannis isa jalqaba boqonnaa 2 lakkoofsa 25 gubbaatti akkas jedha abdiin inni nuu kenne jireenya barabaraati jedha abdiin inni nuu kenne abdiin Waaqayyo irraa eegannu abdiin guddaa boori nu garsiisa jennu sana abdiin hardhaatti kadhannu abdiin hardhaatti tsoofnu abdiin hardhaatti sagarnu abdiin hardhaa sirna qiddaasa irratti hirmaannu abdiin hardhaatti cuuphamne abdiin hardha foon isatti nyaannu dhiiga isatti dhugnu abdiin hardha maqaa isaadhaan itti buqqoofnu abdiin hardha maqaa isaadhaan itti jibbamnu abdiin nun qabnu maalidha hojjenne lubbuu barabaraati saba Waaqayyo abdii qabna kana qabannettidha saba Waaqayyo kan jiraannu duddaa irratti du'a baanne miti kan deemnu abdii baanne jira lubbuu barabaraatti jireenya barabara qabannettidha kan jiraannu kanaafu abdii qabna maalidha abdiin keenya lubbuu barabaraati kanaafu ni tokkoffaa kana ni lammaffaa kiristaanota taanee waa'ee abdii yoolallu abdii kutachuu kan jedhamu sirumatti yaaduu qabna abdii kutachuu kan jedhamu hin jiru saba Waaqayyo ofirraa fageessuu qabna nami hundumaa jecha tokko jedha kiristiyaan abdii hin kutatu jedha yoo kiristiyaan taate abdiin kutattu yoo kiristiyaan taate dhuguma amantaan yoo jiraatte abdiin kutattu namoonni beekumsa warri abdii godhatan kutachuu danda'u angoorra kan abdii godhatan abdii kutachuu danda'u qabeenya warra kan abdii godhatan kutachuu danda'u beekumsa warra kan abdii godhatan kutachuu danda'u humna warra kan abdii godhatan kutachuu danda'u nu kiristaanonni garuu abdii kan godhanne Waaqayyo waan ta'eef abdii kutachuu hin qabnu yeroo hundumaa abdii kutachuu kan jedhamu kiristiyaanorra yaadamuus hin qabu saba Waaqayyo abdii kutachuurraa fagaachuu qabna maaliif akkasumas jedha qulqulluun Daawit faaruusaa boqonnaa 24 lakkoofsa 3 gubbaatti yaa Waaqayyo namoonni si abdatan hin qaanaanu jedha dhuguma isa abdate kan qaana'e eenyudha angoo fi abdate kan qaana'e baay'eedha beekumsa ofii abdate kan qaana'e baay'eedha maatii ofii abdate kan qaana'e baay'eedha jiru addunyaa kana abdate kan qaana'e baay'eedha garuu Waaqayyo abdate kan qaana'e hin jiru kanaafuu kiristiyaan abdiin kutatu kaayoon inni lammaffaa waa'ee abdii akka amantaa kiristiyaanaatti akka hordoftoota amantaa kiristiyaanaatti waa'ee abdii yoo kaasnu qabxiin inni lammaffaa abdiin kutannu garafamnus abdiin kutannu beelofnus abdiin kutannu dhukkubii dhufus abdiin kutannu
waraani dhufu sabdiin kutannu addunyaa kanarra kan dhufu hundumaa dhufe sabdiin kutannu maaliif kan abdannu isa waan ta'eef akkas jedhee qulqulluun Daawit yoo deebisa ofii deebisu ammas abdiin koo eenyudha jedhee of gaafate Waaqayyoo miti jedha. Abdiin keenya Waaqayyoo miti saba kiristaanota. Yaa maatii Waaqayyoo abdiin keenya Waaqayyoo miti. Isaa nu du'e. Isaa du'aa keessa nu kaase. Isaa lubbuu bara bara nu kenne. Isaa fakkii isaadhaan nu uume. Abdiin keenya isaa miti. Maal gura abdii kutannare? Kan dhufe hundumaa abdii nu kutachiisa hin danda'u. Maaliif nun kan abdannu isa waan ta'eef. Sadaaffaaf inni dhuma kiristaanummaa keessatti waa'ee abdii kaasnu abdii keenya amantaadhaaf kadhannaadhaan haa eeggannu. Abdii nuu kennametu jira kan reefu kaasne. Biyyaa Waaqayyoon nuu kennuuf qophaa'etu jira. Lubbuu bara bara san argachuudhaaf abdii keenya kadhannaadhaaf amantaadhaan haa eegnu. Abdii sana kadhannaadhaan maal jechuudha? Kadhannaadhaaf amantaadhaan haa eegnu. Tasgabboofnee haa eegnu. Kiristiyaan yeroo hundumaa kan tasgabba'e jiruu tasgabbii kan jiraatu bokkaan roobuun isaan oolu lolaan lolaa'uun isaan oolu bubbeen bubbisuun isaan oolu hinaafu kun hundumaa garuu maal gochuu qabna? Tasgabba'uu qabna. Abdii keenya yoon tasgabboofne amantaadhaaf kadhannaadhaan jechuun tasgabboofne eeguu qabna. Odoo sammuu keenya hin cinqisiisin eeguu qabna. Yoo sammuu keenya cinqisiisaa deemne abdii keenya dhabuun keenya oolu saba Waaqayyoo. Kan si yaadachiisu hundumaa isarratti dhiisi malee hin cinqamiin jedha qulqulluun Daawit. Kanaafuu abdii keenya kadhannaadhaan eegna odoo hin cinqamiin. Abdii keenya kadhannaadhaan eegna. Odoo nageenya keenya ofumaa keenyaan hin booressin abdii keenya eeguu qabna. Akkas jedha abbaan keenya qulqulluun raajichi Ermiyaas. Soqoqaa Ermiyaas kan jedhamu boqonnaa 3 macaafa isaa boqonnaa 3 lakkoofsa 27 kobbatti namni callise fayyina Waaqayyoo yoo abdii godhate hin wayyu jedha. Nami callise odoon shakkiin, nami callise odoo nageenya of hin booressin, nami callise tasgabba'e, nami callise odoon cinqamin fayyina Waaqayyoon isaa kennu sana yoo abdii godhate wayyu suna wayya bar callise jechuun odoon shakkiin callise jechuun tasgabbii godhate fayyina Waaqayyoo kenna Waaqayyoon isaa kennu sana yoo abdii godhate wayyu akkasin nun jedha abbaan keenya Ermiyaas. Saba Waaqayyoo tasgabbeessin Waaqayyoo abdii keenya tasgabbinee eegnu. Akkas jedha qulqulluun Phexros ergaa isa lammaffaa boqonnaa 3 lakkoofsa 9 gubbaatti Waaqayyoon waan abdii galeedhaaf hin turu. Waan waada gale abdii gale abdii nuu kenne hundumaadhaaf dubatti nafu hin turu. Waan ture nutti fakkaata. Yoo dhukkubnee dhukkuba keessa ba'uu barbaanne waan ture fakkaata. Yoo rakkina keessa seenne sun keessa ba'uu Waaqayyoon waan ture fakkaata. Hin turu Waaqayyoon abdii waan nuu kennaadhaaf hin turu. Abdiin inni nuu kenne abdii hunduma caalu mootummaa isaa waan ta'eef. Kanaafuu hundumti keenya bakkuma jirrutti teennee of gaafannu. Abdiin keenya eenyudha haa jennu. Deebii sana Waaqayyoodha jennee deebisuudhaaf qabxoota reefuu kaasne sana keessa haa dabarru. Dhuguma nu ilmoon nama biqiltoota caalla. Dhuguma nu ilmoon nama bineensota caalla. Dhuguma nu ilmoon nama allaattii fi simbirroo samii irra caalla. Dhuguma nu ilmoon nama jiraattotaaf qurxummii galaana keessa caalla. Ilii kana hundumaa yoo isa abdatan nu ka hunduma caallu akkama san abdannare isa abdannes hin hafnu saba Waaqayyoo. Kanaafuu ammas senne akkaataa amma jirru kana keessatti abdiin keenya eenyudha oo jedhame Waaqayyoodha. Isa Waaqayyoo abdii godhanne foon isaa nyaanne dhiigaa isaa dhugne akka lubbuu bara bara argannuuf fedhii Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Kadhannaan haadha keenya Dubroo Maariyaam nu wajjin haa jiraatu haa nuu turu.
Kawaalonnii fi manneen barnoota bu'uuraa tajaajiltoota mana kiristaanaa ishee borii bakka bu'aniif wiirtuudha. Seenaawwan keenya isaan durii fi hambaalee seenaa keenya irra caalaa isaanii iddoo tokkotti qindeessanii kunuunsuudhaan dhaloota amma jirurraa dhaloota itti aanutti ceesisuuf riqicha bara baraa ta'anii tajaajilu. Babal'achuu vaayirasii koronaatiin wal qabatee kawaalawwanii fi manneen barnoota bu'uuraa biyya keenyaaf oolmaa guddaa oolan kun qabiyyee waliin jiraachuu isaanii yeroo madaallu dhukkuba kana carraan saaxilamuu isaanii bal'aadha. Baroota adda addaa keessatti dhukkuboonni weeraroon akkanaa kun ka'anii abbootii fi hayyoota mana kiristaanaa hedduu akka dhabne ni beekna. Kanaaf har'a bara keenya kanatti kuni akka ta'u hin eeyyamnu, hin hawwinus. Kana waan ta'eef odeeffannoo barbaachisaa ta'an karaalee adda addaatiin dhaqqabsiisuudhaan hubannoo akka argatan haa taasisu. Meeshaalee qulqullina ittiin eeggatan akkasumas nyaata gogaa ta'an arjoomuun biyya keenyaaf oolmaa guddaa kan oolan kawaalotaa fi manneen barnoota bu'uura kanaaf har'a dabaree keenyaan haa qaqqabnuuf. Dhaabbileen afuroon kun gatii guddaa isaan nuuf kanfalan keessaa nuti immoo muraasa ishee qofaa deebisnee yeroon itti ilaallu yeroon isaa amma. Kanaaf manni kiristaanaa isheen borii kan isin yaachistu, eenyummaan Itoophiyaa isheen borii kan isin dhiphistu, dhaamsa kana dhageessanii deeggarsa akka taasisan maqaa Waaqayyootiin isin gaafanna. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa Duwwaa 963 Duwwaa 1 Duwwaa 1 Duwwaa 1 irraan deebi'a. Duwwaa 963 Duwwaa 1 Duwwaa 1 Duwwaa 1 irratti bilbila waldaa qulqullootaa. What